Hayyeen akkam nagaa keessanii ani nagaa kootii eebbisa Amaanu'eeliin jedhama. Akkuma kanaan dura viidiyoo isin hojjedhee ture yarras ji'oota muraasaan booda deebi'een jira. Kan barataa yuunivarsiitii Diilaa yuunivarsiitii sababan ta'ee fi xiqqoo biizii ta'een ture. Arras kanaan booda viidiyoo ajaa'iba isiniif hojjechuuf qophii xumureen jira. Har'a kan isinitti agarsiisuu barbaadu YouTube fayyadamnee haala kamiin akkaataa kamiin qarshii argachuu dandeenya yoo maal goone qarshii nuuf kenna YouTubein viidiyoo hojjennee kan jedhudha. Innis karaa baay'ee jira. Kana jechuun YouTubein seerota mataa isaatii baay'ee qaba. Viidiyoo hojjennee qarshii kan ittiin argannu jechuudha. Seerota inni nu gaafatu keessa baay'een keenya viidiyoo sababa hojjennee fi qarshii YouTube yookiin subscribe 1,000 fi watch hour 4,000 yoo guunnee qarshii waan nu laatu itti fakkaata namoota baay'eetti. Garuu akkas miti. YouTubein seera mataa isaatii qaba. Isaan kunis jalqaba irratti viidiyoo mataa keessanii create gochuudha. YouTubein viidiyoo namoota kan biraa copy gootanii yoo TikTok irraa ta'u Instagram wantoota adda addaa irraa viidiyoo fuutanii YouTube irratti yoo upload gootanii copyright isin gaafata. Kana jechuun YouTubein qarshii kan isiniif laatu viidiyoo mataa keessanii yoo waraabdanii viidiyoo quality qabu kan nama barsiisuu yookiin bashannansiisuu ta'uu qaba jechuudha. Kana yoo ta'edha kan YouTubein qarshii isiniif laachuu danda'u jechuudha. Lammaffaa irratti taayitilii mataa keessanii mata duree namni biraan irratti hojjete irratti kanuma namaa copy gootanii yoo taayitilii mataa keessanii godhatanis copy akka ta'e YouTube algoritmii kan wanti jedhamuun search sababa analyze yookiin xiinxaluu fi wantoota viidiyoo qarshii isinii laachuun dura viidiyoo isin hojjetan ni xiinxala YouTube creator warri jedhaman ni xiinxalu jechuudha. Inni taanu thumbnail fi taagiidha. Thumbnail mataa keessanii hojjetanii kan namaa yoo namoonni baay'een watch hour guutanii subscribe 1,000 argatanii garuu qarshii monetize ta'uu hin dandeenye. Sababni isaas seerota YouTube kana eeguu dhiisuu isaaniiti, wallaaluu isaaniitiin. Gidduu kana immoo seerota YouTubein baasaa jiru baay'ee hedduudha. Akkuma kanaan dura bartanii YouTube subscribe dhoksuun hin danda'amu. Mul'ifamee jira inni rakkoon qabu viidiyoo quality qabuu fi wantoota nama bashannansiisanii fi nama barsiisan hojjedhaa malee subscribe fi watch hour'idhaaf yaaddeenaan jedha. Anis akkuma agartan subscribe'n koo badhaa miti. Osoo gara barnoota kan biraan deemin mee subscribe warreen goone maatii keenya haaraa warri taatanii maatii kanatti dabalamaa. Viidiyoo kana like godhaa jecha. Viidiyoo hojjechuu YouTube chaanaali argachuu keenyan dura monetize akka inni ta'uu fi chaanaali keenya verified gochuu fi secure gochuudha. Yeroo baay'ee chaanaali create goona garuu verified hin goonu taana monetize ta'uun baay'ee nu rakkisa. Sababni isaas identity yookiin eenyummaan keenya sirriitti YouTube'idhaaf ifaa ta'uu qaba. Maqaa keenya guutuu, lakkoofsa bilbilaa verified ta'uu qaba. Confirmation nuuf ergame koodii nuuf ergame sana gashinii verified gochuu qabna. Inni kan biraan
hakaroonnis baay'ee gidduu kana hammachaa jiru. Chaanaalota baay'ee hakii ta'aniiru verified ta'uu dhiisuu irraan kan ka'e jechuudha. Verified gochuu irraanfatina. Akkaataa emailii itti banatan immoo viidiyoo taansuun siniin hojjedha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like, share gochuun irraanfatina. Social media irratti eebbisaa teek kan jedhu jira. Telegramii, Facebook irrattis hordoftoota 2,000 ol kan qabu Facebook irra page jechuudha. Follow gochuudhaan jajjabeessaa. Yaadaa fi gaaffii yoo qabaattan comment irratti nuuf barreessaa jecha. Amma viidiyoo dhufutti bye.